gammachuu warraa akka miilibsannu utaalee mooyilichee maal jedhee dubbannu jettee kun xiqqaate jechuu hin argannu qeerroo jaarraa hedduu arguudhaaf dheebannu obbileessa koo gaarii isa mataa goofaree isa diinni wal jaanee wal argaa nu ugure hin jiru bu'ee wal jedhamee ishee jiru. Akka ati jirtu garaan koo beeka ture deenaan jedhu garuu. Ani immoo hin sabarre maqaa isaa yoo waamu warri abbaa irree kan isa nu ajjeesu yookiin nu buusu qarre kunoo maalin jedha arree wal agarre kunoo maalin jedha arree wal agarre. Nagaas hin daganne akkam fayyaa jirtu harmee fi abbootiin qeerroo qarreen jirtu. Harmee koo ilaalcha abbaa kootii jirtu meerri namni kooti akkamiin ibsitu kunuun goota addaa ifa argaa jirtu kunuun goota addaa ifa argaa jirtu. Kan nuti ijaa ture miidiyaan jala jirtu abbaa ol du'eera maal irra jirtu alaabaa reeffaa maaliif mirmirsitu. Wagoon biyyaa baate takkaa biyyaan jirtu alaabaa reeffaa maaliif mirmirsitu isin salphoon sharoo keessa hin deemtu reebichaaf saamichaa warri isin eeggatu reebichaaf saamichaa warri isin eeggatu. Karaarraa miliksee nama abbaa'uu dubbatu hallayyaan haadha quree maaliif ragaan baatu nama meeqa nyaata maaliif hin dubbattu. Namni hidhaa wayyaanee Oromoof dhaabbattu har'a maaluma taatee maaliif afaan qabattu goota meeqa nyaata maaliif ragaan baatu qaallitti zuwaayi Oromoon guutamtu amma maaf callifta maaliif uumamatu. Goota baay'ee ture kan bobeef dheebote kan qubaan haasa'ee kun itti maraate wagoon jira jedhee beekee akeekkate jireenya wagoo yaadatee garaansaa guggubate. Wabuu koo osoo jedhu uffata yaafate magaalaarra naannaa sammuun isaa maraate kun osoo wabuu jedhu rasaasaa waxaramte garaa gachi jira qabduun garaa gachi jira. Goota hedduu ture kan fagoona jira kan na caalaa beekumsaa yoo maraa. Goota hedduu ture kanneen na dura ana caalaa beekumsaaf waan maran akka kaleessa simanneen kaleessa isaan dura ana miti silaa kan simatu isaanii abbaan carraa silaa ana dura isaanii abbaan carraa garuu maal goonaree dachiin abbaa garaa biyyoo isaa salphattu daadhiin biyyoo isaanii haguutu isaan hunda mara biyyoo isaa daadhii isaanii haguutu isaan hunda mara. Isin arguuf gatiitu waliin keessan dhabee itti yaadee dadhabee meeqaatu gaggabee caalaa uummata keenyaa diinatu sossobe viidiyoo sobaa fi footoo dura qabee dhugaa miila qabne sobaan sobee dhaabe. Arra qabbiin dhugaa gubbaa itti roobe warra sobaan yaa'u dhugaan afaan qabe arra dhugaan dhufnaan sobni bakka dhabe Ilaa uummata keenya waan tokkoon siifima gurraan na caqasi dhugaa jiruun hima dinni yaadu dhiisu galgalaaf ganama Oromoo barbadeessuuf yaadni isaa kanuma wala daangaa banii nu cabsuudhaaf deema ba'aa filixarraa diinuma. Waboo deeggaruun siif ammoo dirqama. Osoo wabuun hin jirre diin nu gorrire maatiin jeeqamee diinaan faffaca'e ilmaan haadhaaf abbaa silaa haa harcee Oromoo wabuu abdatee tokkummaan ol ka'e wabuun gaachana kunos biraan ba'e. Taankii bituu dadhumuu filaash tokko insulaatiin hin kenne maal qabda rakkoo bilisummaa jedhi kenne sangaa tokko qoomuuf yaadi malee hin ta'in nama qoonqoo.
gargaarsa jiraaf gootu isaaniif naannessi deemni hundaa nyaata ati ta'e hin kenne isaaniif xiqqoon tuffatiin as baasi kenne wabojjibeessuudhaaf eebbuu biyyattii as kennee baasi qabeenya kennessi. Waliin bilisummaa dhuftee urgaawaa waan dabarsine gabrummaan hadhaawaa amma dhandhamachuuf tokkummaa mi'aawaa maal cimsuuf. Ani maalan dubbadhaa iji koo ilmaanii deessuu haadha gootaa kaan abbaa ilmaanii deessee dhungachuuf jaaddee warra oolif taa'anii osoo jettuu galte mana ta'ee fiyyooni eessa gootu gammadaa eessa gootu gammadaa yeroo nuuf qinxalu inni kaleessa fayyaa arraba fiigalu gootu meeqa dhabne kan biyyaaf nuu tolu ukkee. Qaroomarree jirra jechuun bakka jireen isa jaarraa fagoo jaarraa sadii afurii har'a biqiltuu sadanii maatiitti booftan sadii kalkaleessaa darbeeraa yaadaa waan duree qabsoo maatiitti irratti harkiftuu waa'ee gosummaa ol kaabsanii leellattu obbolaa waliin nyaata diina walitti gootu ofii diina isaanii diina tokko hubattu karee wal nyaatti bineensa naattu mammaansa abbaa keenyaa akka hin dagattu. Ani lafa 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 tokko waliin galla obboleessa waliin nyaatti ajjeesu sitti tola yeroo Oromoon tokkoomee uummata jaalala warri bahaatti haa tattee ollaa waliin nyaatee dhufee ta'ee akka obbolaa diina isaa cabsuuf warra nuu jedhan gaallaa gabrummaa jaarraa dheeraa maddii isaa kana. Gabrummaa jaarraa dheeraa maddii isaa kana wal qorqootu dogoggora wal faana Oromoo waliin bulchu kan nuun jedhan sana ajjecha waliif hawwa akka diina obboleessa obboleessaaf keessa baasee mana kanaaf tuffatamne rakkoon keenya kana. Kanaaf tuffatamne rakkoon keenya kana. Diina nutti bolchuutu jiraatu isaa gabaasee lubbuu obboleessaa dabarsee kan isaa tursiise. Gocha jiinummaa ilmaan isaa leenjise gadaarraa miliksee gadi torra buuse obboleessatu obboleessaaf adilee qarata gosatu gosummaan balbala lakkaawwata balbala warra kaanii jiinummaaf eeggata diina guddaa dhiisee ofuma galaafata. Lagaawwan qoqqoo ta'e jiinummaa buqicha hareeroo jaalalaa qaccabsee hirqicha hiriyaan qaarraa kanaaf jiinuma fiilicha gaddi keenya isaaniif gammachuu dachadachaa Oromoon gadaa bulla osoo itti jennu gadoon nu barbaadde akkam keenya taanu gadaa isa ittiin boonnu ragaa baatee jirtu kunu addunyaa nu kophee isaa fudhattee beekte Ameerikaa nu eessa lixaati warri gadaatti boonu waan diriira hin qabne kan maqaan ufaalu lagaaf gosummaan kan gadaansa kaalu kun warraa eegalee of haa madaalu kan ilmaan Oromoo ogumaa isaanii awwaalu ekiraan isaanii sitti wacuu loolu dhiigalmaan Oromoo awwaaluu siin tolu. Gadaa kana mul'isuuf gootu meeqa du'e meeqa ta'uuf waalame dhabnee bakka bu'e nuuf jedhees malee eentu lukkuu jibbee. Gabrummaan saba isaa baadhachuu dadhabe gadaan tuffatamuu garaan isaa jibbe galaa rasaa isaa godhan warri garaan jibbe. Lafeen goota kanaa qabee hin hafu filas nama Oromoo keessa ta'ee gufu tokkummaa oolu malee qabsoon itti gufu lagaaf gandaan gosummaan qooddaan hammaa hafu kana qabsoon keenya tokkummaan haa dhufu tokkummaan humna bilisummaan ittiin dhufu. Jaarraa tokko booda Oromoon ol ta'e daangaa hanga daangaa gurri wal dhagee xomboroon qabsootu aambootti boba'e palmi maastar pilaanii volkaanoon dhufe dambalii volkaanichaa Oromoo wal ka'e Oromoon galaana walirra dambalii. Yeroo sana namoonni baay'een seene barataatu itti fufe qabsoon isaan finiine qalama baadhatee rasaasaa of kenne warri maqaan namaa bineensi wayyaani. Dhiiraaf dubartii osoo addaan baafne rasaasarra afe nama meeqa dhabne qabsoon itti fufee dhiigaan biqile irreecha bushootutti guyyaan itti duule biyyoo fi ilmaan Oromoo walirratti toole guyyaa rasaasaan halkan deebichaa fi olee ija Oromoota imimmaaniin koole.
Erong gafatan kalati kaage kumasi sabab kumadi sabab ogan sata wo hade si kan no hede jene kubai tilade warra boti gara je suma jala bude jale je tu wayane gafatan har chaade jale je tu wayane Ejen, orang yang kasus tu kasade, angkeng orang mo, angkeng kapso orang mo gundari kulade. Sukade abai saya mian sa busokte. Halu mari me opin hurku bami. Orang mo kesan adap, bil summan tu bote. Orang mo dek kasih sukar orang basse, ikis pertu te isadi dolar gak ize. Somali tibite orang mo bukis ize. Abenya bukut da aku kusanti. Apakah iman atau rasa? Harap ke mencakar yang utai itu. Walau tak tuh agewan sedar bersih. Cawap asyik ini sahaja bersih. Orang yang butuh tinggi dan tak kongsi. Orang yang butuh tinggi. Terkaf silami ilami tu kusasi se. Kukot yang kusaf ganda gawasam berbadi se. Aman tib laga-laga tu kumma iram pachi se. Kristana muslima orang umma tu konna chi se. Itti kenya tu orang umma bonsi se. Jarak haran wabonu kalete umma tap urus se. Hai lemaram siya tu konan go gati se. Kadang tu faham kepada sabaku, injifan non sabagudda, sabag oromo, injifan non umat oromo.